Oduu gammachiisaa. Konseptiin qophii siinqee magaalaa Washingtan DC'tti dubartoota Oromoof shamarran Oromoon kan qophaa'e qophii addaa fi bareedaa isiniif qabu. Artistootni Oromoo bebbeekamoon shan kan akka Yaaneet Dinquu, Dirribee Gadaa, Ana nyaata garuu bittee na garfu naannaa caasi malee, bittee na garfu naannaa caasi malee. Ana biitin tukuu ati tuutu teeso na kaasi malee, ati tuutu teeso na kaasi malee. Leensaa Lammeessaa. Saaliyaa Saamii fi Amartii Waaree. Siiqqee qabatanii sagalee babbareedduun isin bohaarsuuf isin eegu. Artisti Simee Tufaas achitti argama. Guyyaan Maarchi 11 sa'aatii 7:00 galgala keessa teessumni 2799 Jefferson Davis Highway Virginia 2222 iddoon Venue Heights Regency Crystal City yeroon argamtanii akkatti gammaddan kabajaa cimaan isin afeeraniiru. Yang gozicha, bagan jalati, burung kicha.